filima Usmaan keessatti aktoroonni hundi dhumanii jiru. Kanaaf Usmaan ni dhaabbata moo itti fufa? Kutaa torbee dhufu yookaan kutaa 187ffaan hin jiru moo ni jira? Siiziniin 6ffaan yookaan barri 6ffaan yoom dhumata? Barri 7ffaan eegalamuuf jedha. Haliimee warra isaanii bartee jirti, garuu warri isaanii yoo kana dhagahan ni amanu. Kanaaf gaa wannoonni as olitti isinii dubbanne kun hundinuu xiinxala keenya kutaa arraa keessatti argama yookaan kutaa 187 keessatti argama. Kanaaf gaa turtiin keessan nu wajjin haa ta'u asumaanu warroonni Haliimeen Raahibeerraa ta'u Usmaan ta'uu dhaga'uu isiitti gammaddan viidiyoo kana laayik godhuu hin dagatinaadha. Turtiin keessan Oro Riikardi dhibbakee wajjin haa ta'u isiniin jenna. Haga dhuma sagantaa keenyatti nu hordofaadha. Intiroo gabaabaa booda walitti dachaana. Beeksisoota garaagaraa hojjechiifachuuf akkasuma VIP keenya galmaa'uuf lakkoofsa 919113414 irratti dawwaluudhaan nu argachuu dandeessu. Oro Riikard dhibbakee. Egaa guys walitti dachaanii jirra. Akkuma kanaan dura beektan sagantaa keenya tartiiba qabaa. Akkasuma jalqaba irratti seensaa achi booda Korolus Usmaan torbee darberraa iddoon ajaa'ibdee fi akkasuma xiinxala kutaa itti aanu yookaan 187 jechuudha. Kanaaf gaa turtiin keessan nu faana haa ta'u warroonni chaanaala kanaaf haarawaa taatan subscribe iddoo itti mallattoos gadii kana tuquudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Akkasuma viidiyoo kana gaa like godhaadha hundi keessan chaanaalli keenya vaayiraalli isaa waan gabbu'aa jiruuf like godhuu hin dagatinaa isiniin jaasumaanu. Egaa sagantaa keenya ni jalqabna. Seensi keenya gaa akkuma kanaan dura baramee wanni nuti hojjennu yookaan xiinxalli keenya kun xiinxala malee dhugaadhaa miti, garuu paarsantaa guddaa milkaa'aa jira. Egaa yooniif kalaaltan taate akkuma nama yaada tokko walitti baafatutti nutillee yaada keenya isinii qoodaa jirra. Kana gaa akka nu hubattan barbaanneeti namni hundinuu akkasitti beekaadha. Okay gaa gara sagantaa keenya isa lammaffaatti dabarra. Korolus Usmaan torbee darbee keessatti maaltu nu ajaa'ibee mee dursinee yaada gaggabaabaa tokko isiniif haa kaasu. Wanti ani kutaa kana keessatti baay'ee natti tolee fi wanti ani sodaadhe akkamitti kutaa tokko keessatti diina 5 akka bakka takkatti xumuran kan ture kanaa fi garuu haala ajaa'iba ta'een hojjetaniiru isaan hundinuu jechuudha. Tokko tokkoon taphoota haala suukanneessaa fi diraamaa tokko malee tapha san xumuranii jiru jechuudha. Haala nama hawwatuun bakka takkatti diinota hundaa bakka takkatti galchee jechuudha. Xumurri lamaan baay'ee na rifachiisan esan beekee fi akkasumas Arguunii fi Soofiyaan kan hojjetan sanii inni hun baay'ee nama gaddisiisaa jechuudha. Soofiyaan sheexaantittiin salphumatti karooran jirre san fiddee nama wajjin duraan walis saahiba turan dhiibbaa guddaa irratti raawwattee garuu isiin hedduu nama ajaa'ibdii jechuudha. Dogoggora guddaa raawwattee kanaafuu gaa Soofiyaan akkuma duraanuu jennee turre sheexaana. Kanaaf isiin akkuma sanii jechuudha. Isiin akkasuma nama miti isiin jechuun nama walii galtee qabdu deebitee akkas godhuun san hedduu gaarii miti jechuun sheexaanummaa isii san mul'isaa jechuudha. Isiin filima kana jalqaba irratti illee aktara mujrimaa kan turte isiidha yookaan warra kiristaanaa kan turte isiidha. Ammallee deebitee dhuma irratti illee yeroo ammaa kanatti illee diinota hunda keessaa kana feesiidha jechuudha. Maal uumuu deemti waan jaamu gaa nama dhibaa jechuudha. Isiin ammaas akkuma nama maraataati, amala maraatummaas ni qabdi jechuudha. Haa keessa garee torbee darbee keessatti namni nama wajjin hojjetu jechuudha. Nama ammaas nama guddaa san ta'e yaada haggasaniif jecha yookaan yaada loltoota guddaa Usmaanitti fiduuf jecha deebitee waa'ee isii jabaasan akkas goote. Kanaafuu maraattuudha jennaan isiin gaa. Tarkaanfii itti aanu garuu tilmaamuun hin danda'amu. Waan itti aanu jechuudha waan dhufu taa'u ni ulfaata dhugaa. Soofiyaa yeruma saniitu Oljay Tohaan waraana isaa guutuu qabatee Usmaanitti dhufaa jira. Tarii dhugaan kun maal irratti mul'achuu deema wanni jaamu gaa ni ulfaata. Akkuma torbee darbee isin himnee turre na fakkaata. Karaan itti himnellee yoo adda adda ta'e garuu daandiin tokkumarra dhufaa jechuudha. Akkuma basaasa yookaan Usmaaniif iccitii dabarsitee jennee turre sanii bugum aktara taatee torbee kanallee haftee jirti jechuudha. Keessatti kan diinonni hedduun dhumanii jechuudha. Akka Ilbaayifaan du'anii akkasuma diinota hedduudhaa du'e. Kanaaf jechuudha gaa isiin bilisa baatee jirti jechuudha. Torbee kanaas bilisa
baatee jirti. Kanaaf iccitii guddaa garuu harkaa qabdi. Iccitiin kun isin malee furamuu hin danda'u. Saniif gaayoonii fi iccitiin kun isii malee kan furamuu hin dandeenye taate isiin iccitii kana yommuu galchitu akkasuma yaadota torbee darbee kaafne sayyoonii fi himtee nagaya ba'uu ni dandeessi jechuudha. Kanaaf xumura guddaa isiidhaaf illee ni hawwinaa jechuudha. Eenyuuf jennaan sheexaantittii Soofiyaadhaaf isilleen akka xumura bareeda akka ulugaanfattee jechuudha. Xumura bareeda harkattu asumaanuu ni hawwinaa fi jennaan akkasuma kiyyoowwan kutaa kana keessatti turan ammoo wantoota adda ta'an keessaa isa tokko yoo ta'u Usmaan irrattis kiyyoon ta'ee jira. Lolli kun garuu baay'ee kan nama gammachiisu yoo ta'u wantoota natti tole keessaa tokko fedhii mala ofirraa baasuu fi ibidda balali'uu fayyadamuu isaaniiti jechuudha. Ibidda balali'uu kun teeknooloojiitti dhiyaachuu isaanii nama agarsiisa. Gara fuulduraatti teeknooloojii seenuu jiranii jechuudha. Dur hin jiru ture. Amma balbalaas cabsuudhaaf akka kana dura gartansanii masaraa mana mataskaanaa yommuu cabsan wantumaan cabsanii turan ibidda balali'uu jechuudha. Duraan yaa Allah jechaatii mukaan dhawan tureemi amma sanaafee jira jechuudha. Teeknooloojiitti seenaa jiru jechuudha. Wanni isaan amma nu agarsiisu teeknooloojiitti jiraachuu isaaniiti jechuudha. Egaa dhumarratti illee wanni na gammachiisee ture gara dhumarra wanni jiru san iccitii Haliimee ifa ta'uu isiiti. Namoonni hedduulleen maxxansa nuti FB irratti maxxansine irratti harkanii jiru. Namni hedduun koomantii san seenee ilaalee namni hedduun Haliimee nama boochisee hojii jira. Akkas jechuudha. Dhugumaan akkasitti nama hawwatti jechuu barbaadeeti. Iccitiin Haliimee ifa ta'uu isiiti. Yeroo dheeraaf eeggamaa ture ga'eeraa jechuudha. Yeroo dheeraaf wanni kun eeggamaa ture. Filimni kun erga jalqabee seenaan kun walirratti hirkata ture. Hedduu wanna godhee ture jechuudha. Gulaalliin kutaa kana ammoo xiqqoo jeeqamus wanti guddaan ifa ta'uu isaati. Haliimeen maatii ishee dhugaa barattee jirti. Garuu isii barate malee maatiin isaanii ammallee hin baranne. Kutaa itti aanu keessatti immoo deebii maatii walitti qabamuu isaanii mee ni ilaalla. Walitti dhufeenya isaan maatii wajjin qaban yookaan waan kana maatiin oni baratanii waan jaamu jechuudha. Akka silaa xiqqashoo baalaan faan bartee bareedaadha. Garuu baalaan odoon barin muciyyoon barte mee waan kana irratti yaadni keessan akkam fakkaata? Xiinxalamee gara fuulduraa keessatti kutaa gadaanoo keessatti waliin ilaallaa inshallah. Akkasitti jechuudha walitti makamuu isaaniiti mee xumura isaan mijatu jechuun hedduu namatti tolaa jechuudha wanni kuni. Xumura irratti immoo wanni hedduu nu gammachiise fakkeessituu seenaa Ilbaa jechuudha. Kan dhuftee seenaa hedduu balleessee jechuudha Ilbaa kun. Wanti anaaf barbaachisaa ta'e iccitii isaa ifa ta'uu isaati bakka. Iccitiin isaa ifatti naaboo isaati bakka. Akkasuma haala gaarii ta'een ifa ta'uu isaati. Iccitiin kun bifa bareedaadhaan akka bahe nama hundaaf ni gala jee yaada. Silaanii fi Usmaan faarraan dubbiin tun kabaatu taate namni fudhatu hin jiru yookaan namni waan kanatti amanu hin jiru. Kaisaafuu eenyu Aayishaan faan hin fudhattu jechuudha. Maaliif jennaan abbaa isii waan ta'eef. Garuu Aayishaa mataa ishee dhugaa jiru kana beekuu isii hedduu nama gammachiisa. Akkasuma muciyyoon san garuu hedduu bakka sanitti na rifachiiftee turte dhugaa. Maaliif jennaan daa'ima san taatee gizaaniif teessee boochee imimmaan buuftume garuu ni fakkeessan ijoolleen xiqqoon silaa lolteetumas baate iddoo sanitti wanni hin eegaa ture yemmuun laaluu jechuudha. Dhiiroo mucaan tun as baatee muciyyuu matanaa hunijjee isaanii sodaachuu ture. Garuu fakkeessuuf jecha jechuudha Boozdaag filima haala gaariin qindeesse filima torbee darbee haala gaariin qindeesse jechuun hedduu das nama jaa jechuu barbaadeeti. Akkasitti muciyyoolleen teessee imimmaan buuftee wallaahi hedduu nama rifachiisaa akkasi gabbaatee iccitii sanii fagootee jechuudha. Wanti hamaan amala isaa irratti raawwatame sababa jijjiirama yeroo hundaa seenaa sana irraa kan ka'e ta'uu isaati jechuudha. Taateewwan yeroo dheeraa fudhatan hunda xumurreef galanni rabbiin haa ta'u yookaan rabbiif galanni haa ta'u jechuudha. Jara kana diinota shanan kana yeroo gabaabaa tana keessatti xumurame jee namni yaadin jiru. Garuu wanni kun namoota gariitis ka gammachiisanii qaba. Namoota gariillee kan gammachiisanii qaba. Diinota kana bakka takkatti xumuruun isaa kun maaliif jennaan qishoo das naman jiru. Maal filimni akka waan xumuramuu deemuun nama hundatti fakkaachuu jira. By the way filimni siiziniin Jaappaan kun xumuramu bakka dhiyaatee Facebook irra maxxanseen ture namni hedduun dhugaan seene. Laakiin filimni xumuramuuf deema Boozdaag beeksisee jira. Qindaawee jira waan ta'eef filimni duraa yaadni isaa lafa kaayame waan ta'eef qindeessee jira. Xumurri isaa yeroo gabaabatti illee ta'uu baatu jechuun dhiyeenyatti illee yoo ta'uu baate xiqqeeshoo yeroo chisqee ni ta'a guyyaa isaa ergiteenyaa isiniif adda baasee isinitti himaa jechuudha. YouTube keenya jalaan nu hordofuu hin dagatinaadha isin waa hunda isiniif addaan baasaa jechuudha. Wanni kun yeroo gabaabaa keessatti diinota kana hunda fixuunsaa kun
xiqqashoo gaariin turre jechuudha. Usmaan illee gaa sila ajjeesullee karooran qabu ture isan beekeedhaa fi saarguun ajjeesuun barbaanne garuu diina guddaan fidaa jee sodaatee ture. Garuu Soofiyaan illee tilmaama sheexaanaati tokko si yaada malee nama jee yaadu itti yaaddee oomoo Usmaaniif keessa ji'ee ture san isaan boojinee ergina malee sun nuufillee gootummaa nuu kannaa jee ture garuu isiin sheexaantitti yaaddee tapha san irratti taphattee jechuudha. Akkasuma Mongoolota waliin illee xumurree jirra baqa guutumatti Mongoolota haga ammaj nu bira jiru kana finnee jirra mootummaa Usmaaniyaa hundeessinee jirra jechuudha. Akkasuma ichitti Haliib illee ifatee jira gara gosatti deebi'ee jira Usmaan illee akkasuma maatii isaatii wajjin illee Usmaan qabeenya isaa guututti deebisee argatee jira. Taatonni lamaan hafan ammaan tana Soofiyaa fi eenyu Bugum Haatun isaan lamaan illee gaa inshallah dhumni isaanii akka ta'u abdii qabna. Kanaafuu gaa hedduu bakki tun keessaa jechuudha waan didinqiidha na ajaa'ibsiiselleedha. Kanaaf Bugum gara fuulduraatti maal godhuu teessiin gaa nu hundaaf illee gaafii haa ta'u. Soofiyaan tun yoo ummatuuti gaa warri yoo hedduutu jira. Meegaa ammallee waan nu ajaa'ibsiise keessaa jechuudha filima keessaa waan nu ajaa'ibsiise mee tokko lafa itti daanummallee Orhaan jalqaba irratti Orhaan hedduu dinqisiifadhee dhaalaa filima hallee gara fuulduraatti ni ta'a. Kaameraa yeroo baay'ee isarratti xiyyeeffachaa jira mee ilaala hedduu keessatti jechuudha taphoota hedduullee hojjechaa jira. Ammas yeroo hedduu Alaaddiin haadhaa wajjin deemu inni Usmaan jalaa hin nafu ajaja Usmaan haala gaariin godha. Kanaaf jechuudha gara fuulduraatti filima haala bareedaadhaan kamataasaa akka hojjetu asumaanuu abdiin qabaa jechuudha. Inni jechuun ni bareecha jechuu barbaadeeti. Akkasuma bakkee keessaan ajaa'ibi garuu iddoo takka ni yaadattanii gara dhumaa irratti Mongool addaan baasanii booda yommuu Mongool karatti addaan bahanii Usmaan faan isaa fi Booraan bahe isaan lamaan qoftiin hojii yaa'an Mongool irra guddaan warri jajjabaan hundi isaan jala deeman ammoo muraasaatiitu Orhaan faa jala deema garuu waraanni irra guddaan Orhaan faa jala jira Usmaan ammoo nama lama qofaan jiran Mongool faallaa taatee jechuudha. Saniif lubbuun isaaniitti gaaga'amuu geessee Orhaan faan achitti yommuu namoota san hunda fixan Usmaan dhaqqabuu qabna minaan jennaaniin akka fedhe haa ta'u malee ajaja abbaa kootii cabsuun qabu jeeti itti fufee. Kanaafuu lubbuu isaa caalaa mootummaatu dursaa jechuudha. Lubbuu abbaa isaa caalaa mootummaatu dursaa jechuudha. Kanumaan wal qabatee waa'ee Orhaan dhaaluu isaa irratti wanni biraa kan isinii dabalu yeroo hedduu Usmaan zaban kana filima dhiyeenya kanaa keessatti maal fayyadamuu eegalee yoo arraan tana nu miitanillee dhaloonni nu boodaan dhufu kana hunda akka isin adabuu jaa irra guddaa dhaloota jechaa jira. Booddaagfaalleen kanarratti akka qindeessa bareedaa qindeessaa jiran abdii qabna. Akkasuma yeroo Altuugaallee ajjeesu Altuugaa gaafatee ajaja akkanaa gara kana dhiiftee gara keenyatti hin deebitaa jee baay'isawwee Altuugaan san hedduu nama jabaala bakkaan itti quudheef jira. Maaliif jennaan du'a filachuusaa karaa isaarraa deebuu irra ajajaan isaalleen du'e karaa isaarraa deebuu san hedduun ajaa'ibe. Amma jaarkutaa ifaanii beektan gaafa jalqabaas yoo nama jalqabarraa laale taatan dafee harka kannatee ture ni yaadattanii jechuun haala amallilleen fuudhee jira garuu immoo booji'amee kanumatti Usmaan fatti makamee jechuudha. Isarra Altuugaan haala gaariidha. Silaa xiqqashuma daqiina qabaatee xiqqashoo as jejjee hedduu takka jechuudha akka amantii tana keessallee seenee wanta jiru garuu qindeessa irratti wanni godhuu dandeenyu jiru akka yaadatti isinii kaaseeti. Orhaan yommuu Altuugaa ajjeessu san ajjeesee Alaaddiin garuu dhiiroo jaarkutaa waan kana obboleessaa waan ta'eef waan fedheefuu nutti muufachuun ooluu jeeni akkas jennaaniin mootummaadha jeen dirqama mootummaa dursaa jeen nuti irra dabaluu hin dandeenyu. Akkuma Usmaan yommuu Ulugaan ajjeesu mootummaanis kiyya bulchiinsinis kiyya jeesan akkas ta'e ammas yeroonii fi bulchitoota keessaa tokko ajjeesu san bar an silaa dhiifama siifin godhaa jeen garuu ammoo mootummaan dhiifama siifin gootu jeeti ajjeesee jechuudha. Usmaan bakka lamaan sanitti hedduu na dinqisiise torbee kana bareedaadha isinillee gaasan caala akka isin dinqisiisu abdiin qaba. Akkasuma dhumarratti ammoo torbee darbee keessatti Olofiiraan amantii Islaamaa akkuma xiinxala keenya keessatti dubbannee turre waan kana amantii Islaamaa fudhachuu isiiti yookaan qabachuuf deemuu isiiti keessa dhimmisaa jira jechuudha. Kanaafuu otoo isiniin kun hin dhumne akka isin Islaamummaa fudhattullee asumaanuu abdii qabna jechuudha. Kanaaf injifannoon torbee kutee yoo isin gammachiise viidiyoo kana hagammaa yoo laayik hin godhin laayik godhaadhaa koomantii irratti immoo waan yaada isinitti eenu barreessaadha jechuudha. Akkasuma gara xiinxala kutaa 187tti seenuun duratti
filima gaa namoonni hedduun koomentii jalatti maal nu barreessaa turan ni beeytanii aaktaroonni yookaan warroonni filima hojjetan dhumanii jiru eenyuutiitu ammaan tana aaktara ta'ee hojjetaa jechuudha namoota hedduu gaafachuu ture aaktaroonni ni jiran aaktaroonni hin dhumanne aaktaroota haaree dhufu jira namoota 3 moo 4tu dhufaa jira haareen jechuudha nama 4 isaanii warroota footoo irratti isin gartan kana jechuudha ajajaa mongoolotaa kan ta'e kootshaar bulchaa qabiilaa kan ta'e obbo Koojaa Hasan Alp jaanii gaana isa kana namni wanta keessatti hedduu ni beeytanii Albaarsanaa keessa jiran isaa fi qabiilaa kullaa lamma gosaa jechuudha Koojaan kun Bizaanxilleen guddaa dhufu jira jechuudha Soofiyaa gargaaru jechuudha Kaalaadeyyus jaasa akkasiin se'a Kaalaadeyyus akkasii jara hanga kanaan dhufaa jira jechuudha namoota Afrikaa aktoroota jajjabaadha akka dubbatanitti aktoroota akkaan ciccimooti isaan kun amma gurbaa Albaarsanaa keessa jiru kunilleen hedduu seefii maal ablee dhedheertuu tana jechuudha kana hedduu dandeetii ogummaa ittiin qaba namoota jajjabaadha jechuu barbaadeeti kanaaf namni hin dhumne aktoroonni hedduu seenaa jira saniif jechuudha aktoroota warra kaan irra jajjabaate amma aktoroonni torbee darbe keessa ture mangoolota malee tokkollee hin jiru ture garuu ammoo ammaan tana jijjiirama guddaa fidanii jiru saniif inshallah gara fuulduraatti filimni bareedaa deemu jira jechuudha kanaaf warroonni koomentii jalatti aktoroonni dhumanii eenyu wajjin amma qabsoo qabanii warri jeelleen hedduu jira saniif gaa aktoroonni haaree seenu jira kuyyaadduu tokkollee hin qabu jechuudha inshallah waliin laallaa kanaaf gaa akkasii guys gara xiinxala keenya kan torbee dhufutti yooniif kadhachaanu taate ilaal xiinxalli keenya kan torbee fuuldura beeksisni waan gadi lakkifaminiif hin jiru kanaaf dhaamsa gabaabaa tokko jechuudha waan beeksisni gadi lakkifaminiif isinii himne gara fuulduraatti jechaanaa jechuudha gara fuulduraatti xiinxala isaa qabannee isinii dhufnaa jechuudha kan gara fuulduraa jechuudha ammoo beeksisni keenya inni jalqabaadha Usmaan maaliif jecha beeksisa gadi lakkisanii dhaabbachuuf deema warroonni jettan dhaabbachuuf hin deemu torbee kana iiddii waan jidduu dhuftee torbee dhufu sababa iidaatiif jecha namoonni hundi maatii isaanii waan qunnamaniif akkasuma maatii isaanii bira waan dhaqaniif namoonni hundinuu saniif jecha jidduu kanatti iidaaf jecha addaan dhaabanii jechuudha torbee as deemu kana malee kutaan 187 hin dhaabbanne ni jira inshallah torbee ka dhufu waan odoon ta'in torbeetti aanu ni jira wannoonni haareen akkuma ammaan tan isin himee ture namoota haaroo seenaa jiranii fi waan akkana kana waan haaroo kamiifuu inshallah walitti dachaana odeeffannoon hagi kunuu gahaadha jeetii yaada yooniif ammoo akka itti waan haariyaa arkine bifa bareedaadhaan isin dhiyeessinuu barbaadan koomentii jalatti nu barreessaadha viidiyoo sa'a daqiiqaa lama illee taatu isiniif ol babaafna waan haariyaa dhufe jechuudha kanaaf warroonni bifa saniin akka isin maxxansinu barbaadan achi jalatti nu barreessaadhaan isiniin jaa nagayaan nuuf turaadha akkasin isiniin jaa garuu viidiyoo keenya kan like share godhuu hin dagatinaadha galatoomaadha assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh